Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee jira jirtuu qaqqaaliiwwanii fi gaggaariiwwan ilmaan Oromoo idila addunyaa irraa argamtanii baga nagaa taatanii Rabbi sa'aatii amma jirtan tana keessaan isin gahte ammallee nagaa fi rahmata ofii kadhuma hin qabne keessa isin haa jiraachifatu isiniin jedha. Ani Tamuu Tubiidha. Warri Tamuu Tubiif maatii taatan hedduu takka galatooma. Warri ganaa haaraa gara chaanaala kiyyaa dhuftan maatii kiyya ta'aa natti dabalamaa subscribe like gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Hadha maal isinii argisiisuu heda? Akkuma argitan kana jechuudha. Namni waan kana hin beekne hin jiru. Qixxaadha jechuudha. Qixxaa biyya keenyatti godhatamu bismillah. Qixxaa biyya keenyatti godhatamu biyya keenya qixxaa gizee namni biddeena lafaa hin qabne yoo jarjaree jedhe qixxaa godhata jechuudha. Akkuma argitan lixiin akkana jira. Wanti asitti godhame bishaanii fi sooqidda saniin alatti homaa itti wanti dabalame hin jiru jechuudha. Qixxaa akka biyya keenyaatitti godhachutti jira. Koottaa hin nyaattanii isiniin jedha. Chaanaala kiyyaaf namni haarawaa taatan subscribe like gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Walaa jajjabeessinuu qaqqaaliwwanii fi gaggaareewwan ilmaan Oromoo idila addunyaa irratti argamtanii biyyallee asumaan yaadadhaa jedha. Shamarran Oromoo qixxaa godhuu hin wallaalti jedhee hin yaadu hin wallaaltanii fi miti haa yaadattanimaa fi isinitti argisiisaara. Qixxaan gizee namni biddeena lafaa hin qabne yookiin akkanumattis ganama qursii wajjin hin nyaatama jechuudha. Kanaafuu turtiin keessan hanga dhumaa na wajjin haa ta'u isiniin jedha. Akkuma argitan akkana godhama obboleeyyan tiyya namni akka haalataa kanaan alattillee beekuu danda'u hin dhabamu. Gaafa biyyaa akkanatti goona jechuudha. Ammas gaafa gallee inuma goona jenneetiin abdii irraa qabna. Turtiin keessan hagara waan hojjaa ta'a. Akkana jira wallaahi hedduu isaa namatti bareeda hedduu isaa nama hawata jechuudha obboleeyyan tiyyaa turtiin keessan ammallee hanga dhumaa nama wajjiini. Obboleeyyan tiyyaa akkanatti dalagama namni.